Guntuta guntuta kaa jidduu sulula bareeda tiya. Guntuta guntuta kaa jidduu sulula. Nama shiloota qabu jidduu sambula bareeda tiya. Nama shiloota qabu jidduu sambula. Akkas jedhanii bar shiloota malee wanni bakka san illee dhaqan si galee. 70,000 guuta. Seenaa dalagaa. Diishoo. Waan Giraa baolii bareeda kiyya. Ndiisho giraa baolii giraa baolii. Maqaan naa badu durba gaarii waliin bareeda tiyya. Maqaan naa badu durba gaarii waliin. Diisho godaana iluun karaa hartummaa bareeda kiyya. Roobe godaana jimaan karaa hartummaa. Sirba dachaane biraa gallee gandummaa bareeda tiyya. Sirba dachaane biraa gallee gandummaa. Gandummaa sanillee keessaa godaanne gaafas beektaa waan gandummaallee eega Oromoon dhiisee sirba deebi'ee sirba dachaane biraa gallee gandummaa gaafe jedhellee gaafas beektaa. Duraan gandummaa oofaa turte. Guntuta guntuta kaa jidduu sulula bareeda tiya. Guntuta guntuta kaa jidduu sulula. Nama shiloota qabu jidduu sambula bareeda tiya. Nama shiloota qabu jidduu sambula. Akkas jedhanii bar shiloota malee wanni bakka san illee dhaqan si galee Ameerikaa walloltee qilleensa irratti bareeda tiya. Ameerikaa walloltee qabeenya irratti. Jana janteen hangatiin qilleensa irratti bareeda tiya. Jana janteen hangatiin qilleensa irratti. Hundi keessan follow godhaa. Baaburri roobee hindaa kalleen findigaa bareeda tiya. Baaburri roobee hindaa kalleen findigaa. Gorora keen dhuga kaa ormaan diddigaa bareeda tiya. Gorora keen dhuga kaa ormaan diddigaa. Akkanadhani bari. Ilu godaana karaa giloo ta'uluu bareeda tiya. Roobe godaana tamaana jettuni. Tuffaa bilchaate fakkaata kehee guntunni bareeda tiya. Tuffaa bilchaate fakkaata kehee guntunni. Abba midhaan naqe gaaffidee qonnatti bareeda tiya. Abba midhaan naqe gaaffidee qonnatti. Bulloo bulloo bareechifte kaayyifte wannatti bareeda tiya. Boora bareechifte kaayyifte wannatti. Waan mul'ii gadi nan sadaqadhuu san itti deebi'ime. Garbuun asheeta dadaaliftee qamadiin bareeda tiya. Garbuun asheeta dadaaliftee qamadiin. Raammatanaa godhi waanan dhohoraa gadee bareeda tiya. Raammatanaa godhi waanan dhohoraa gadee. Daamaan sakaaliin bulloo utahaale bulloo bareeda tiya. Daamaan sakaaliin bulloo utahaale bulloo. Naqammasiisi suusii nattaate bulloo bareeda tiya. Naqammasiisi suusii nattaate bulloo. Iluun godaanna tamana haajituniifa jedhanii bar. Tuffaa bilchaate fakkaata kee guntunneedhanii bari. Waan hidhaa gadii sansiisa Muummicha! malee baay'ee jira. Oo, Doktora. waadaa seente guuttee? Meeqannaan? Ati goobazii taate bakka torbaanitti akkasi waan tokko tokko guunnan bakka goobaz. Waan Ka 6,000 sanillee ilaali ka kuma kaan tiktaakiriitti nama kadha. Amma ati ka 6,000 kana yoo guutte tiktaak universaalii fi ka 15,000 namni naa kennu jira. Akkas naan jedhan. Tumorri yoo gashee ergoo naan jedhan kun amma leenca lama naa kennanii deemanii dabbaan hin gaafadhu. Wallahi leenca lama naa kennanii deema wallahi sanuu nama guddaa nama miliyoona xaqxaq godhuu danda'u leenca lama naa kennee deeme leenca lama moo sadi. Obboleessoo na abaari kalas. Bakka dhiise isin abaara. La. Mubaarakii sirbi mee Mubaarakii giiftara kiyya anaaf jecha Dubaay hin deeme. Ayyee. Beera Dubaay hin fida jedhi sirbi. Alaala dhoofte jabbiin bareeda kiyya. Alaala dhoofte jabbiin. Mubeesi faarsa akkuma diina rabbii bareeda kiyya. Mubeesi faarsa akkuma diina rabbii. Namuma tokko baatee waan handhuuraa gadi hangaafadhu wayi naa galchi bannaati jala kana jirti. Mubaarak bilbila keessa galee leenca nu haa kennu. Giftara kiyya. Maal goota faaxerraa? Faaxeen uummataan isii dhaabe. Morkota. Hello hello jedha xaalayaan keessanii mubee jaalala. Hello hello jedha xaalayaan keessanii. Jirra jirra jedhamu biyyeen keessanii bareedatiya. Jirra jirra jedhamu biyyeen keessanii. Ookaya dheede mirgoona bareedatiya. Ookaya dheeda mirgoona diheen kotate. Leenca kennuu hedamu biyyeen guuttate bareedatiya. Leenca darbuu hedamu biyyeen guuttate. Digadhiis. Namni itti deebisi bakka namni itti Asingattee deebisi. nagara godaan sambullu bareeda kiyya. Roobe godaana aslii godaan sambullu. Leenca gadhiisa mubee garaan qulqulluu bareeda kiyya. Leenca gadhiisa mubee garaan qulqulluu. Saani leenca argeen fincaa'in kanuma afuuffaan qabne jetti Oromooni. Yoo akkana si faarsee waa gad hin dhiisin mubee dubbiin seenaa si gaafate abbo. Asiin gaddeemna iluurra deema mubee bareeda kiyya. Asiin gaddeema jimmaarra deema mubee. Si yaade kaayaanni kee sammuu na gubee mubee jaalal. Amma mubee waan haa kennu odoo hin ta'in follow qofa akka deebisu waan biraan gaafatin. Follow jaalatee. Jimmaatiyyaa yaa biyya jimmaa bunni daadara firee mubee jaalala. Biyya jimmaa bunni daadara haare fire. Eessa si geessa biyyuma duuti hin jirre mubee jaalala. Eessa si geessa biyyuma duuti hin jirre. Baade walloo tiyyataa kilaasha kuma bareeda tiyya. Baade walloo tiyyataa kilaasha kuma. Ijaan nageege achi taa'ituma mubee jaalala. Ijaan nageege achi taa'ituma. Way Harargee tiyya gaara laaftu biyya bareeda tiyya. Way Harargee tiyya gaara laaftu biyya. Carraa jireenyaati kana baase biyya bareeda tiyya. Carraa jireenyaati Mucaan follow godha 70,000 galchaa hundi keessan. Hundaa ganda gandara deemi faarsi haa follow si godhanii 70,000 guunna. Eebada jaalala shaashi yoo kokkosa bareeda tiyya. Eebade jaalala shaashi yoo kokkosa. Durbi achi hundinuu hicciita dhossa bareeda tiyya. Faateen achi hundinuu hicciita dhossa. Eebade jaalala taa shirkaaf didaa bareeda tiyya. Eebade jaalala taa shirkaaf didaa. Durba achi shurrubbaan gilaazii gayaa bareeda tiyya. Faatee achi shurrubbaan gilaazii gayaa. Eebada jaalalataa arsiisa guree bareeda tiyya. Eebada jaalalataa arsiisa guree. Sababa keessa na ciichite heema curee bareeda tiyya. Sababa keessa na ciichite heema curee. Arsi godaana jimmaan gamaa gamana bareeda tiyya. Arsi godaana jimmaan gamaa gamana. Membarii taa'uu Jirtu akkam naa jirta haana mana bareeda kiyya. Jirra jirtu akkam naa jirtu namana. Diisho giraa bagunaa giraa bagunaa bareeda kiyya. Diisho giraa bagunaa giraa baguna. Asli gurraacha magaala kaaruu bunaa bareeda kiyya. Asli gurraacha magaala Ay, Abduu, nagaa jirtaa? Akkana jette gorba jirra jirtuu jedha xaalayaan keessanii bareeda kiyya. Jirra jirtuu jedha xaalayaan keessanii. Suudii as kootu menaa gayaan teettanii bareeda tiyya. Suudii makootu menaa gayaan teettanii jedhe gorba. Namni 4,000 as jirtan kun hundi keessan ragaxaa follow godhaa mana membarii godhadhaa. Warri aartistii lafaa dhufaa eeggatee jiraatan immoo Bareeda tiyya. Garbuun ishee tadadaaliftee qamadiin. Raamatanaa godhi waan dhohoraa gadee bareeda tiyya. Raamatanaa godhi waan dhohoraa gadee jedhanii bar. Abbaa Jifaarii Abbaa Jifaar dararaa bareeda tiyya. Abbaa Jifaarii Abbaa Jifaar dararaa. Mubaarakiin bochisaa garahaan jaalala bareeda kiyya. Mubee mubee bochisee garahaan jaalala. Dubaayirraan gadi laali chahaar jankoo mubee jaalala. Dudduuba irraan gadi laali caarjaan kaloo. Mubeen dhuftaa lookishiina si hawwaluu bareeda kiyya. Mubeen dhuftaa lookishiina si hawwaluu. Mubeen waa Gareen kun miira guuttataa keessa jala garaa jiru. Haga mubeen achii deebu akkanuma isa faarsa inshallah. Mubee gaafa achii ol deebite waan darbitu situ beeka. Miira keessa garaa jiru. Alala dhoofte alala dhoofte jabbii hin bareeda kiyya. Alala dhoofte alala dhoofte jabbii. Mubee si faarsa akkuma diina rabbii bareeda kiyya. Mubee si faarsa akkuma diina rabbii. Dalloo irraan dhufte yaa baraarii lama bareeda kiyya. Dalloo irraan dhufte yaa baraarii lama. Mubaarakii koo ilmaa daffahaarii nama bareeda kiyya. Baade mubee koo imaa daffahaarii nama. Aboo bakka kun gadheen miira keessa garaa jiru dhiisi firraa. Haga inni leenca darbutti mubee gad hin dhiifnu qoy qurxummii ho'i ammaa waa darbaa. Baaroon faarsaa yoo inni sirbaan dide baaroon itti deebisa. Mubaarak qurxummii darbii mucaan si faarsaa jira afaan goggogee tashi. Abbaa na laala na laala jedha mubee. Akkaana. Na laala na laala jedha mubee jaalalli gara aadaa na guggubee. Akkana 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 akkana. Mubee kiyya. Abbaa abboo dhiireentee magaalaa ililchite. Akkana. Nama kiyyaa dhiireentee magaalaa ililchite jaalalli daraara biqilchite warra ciqileentee ciqilchite. Akkana akkana akkana. Jedhi abboo akki obboleessa isin mararu. Akkana. Jedhi abboo akki obboleetti isin mararu. Galmee kiyya laala jedhamu bee galmee kiyya laala. Jedha asliin ogeessi ogeeyyii marataroo. Atu waa gadhiis matammaa keetumaa raffisi gadhe. Abbaa abbaa galmee kiyya laala. Jedha asliin ogeessa ogeeyyii marataroo. Rakkoon bu'uura akkasii bar sitti as deebitee si nyaatti. Daalee kiyya daa'ima maaltu nyaata daa'ima irratti. Daa'ima maaltu nyaata. Daa'ima irratti qaxaroon barbaadu harka irratti. Akkana. Abbaa abbaa durba natti fuudha sade molo. Durba natti fuudha sade molo takka buna dhaabde takka rafti takka gurra dhaabde na caqabte gizee dalagaa sanii bare. Abbaa durba natti fuudha sagal molo. Durba natti fuudha sagal molo akka rakkata. Hundi keessan foon hojii 70,000 kana. Jedheen garba. Nama 400 qofa isin hafe. Abbaa abbaa shufeerii makiinaa ukukkube. Shufeerii makiinaa ukukkubee aslituu nu laala. Marammaree itti himna bootaa nu dhukkubee. Marammare abboo. Akka. Aslituu nu laala. Marammaree itti himna qaayidaa nu dhukkubee. Abbaa abboo dubartiin gara aadaa hundi bonkoo. Dubartiin gara aadaa hundi bonkoo. Dubartiin gara aadaa hundi bonkoo. Waliin tuyxuu sikkoo mandoo qaayidaan akka tokko jettee jarri bar. Haadha Kaalid. Abbaa abboo warri baara baalee hin daalefu. Akkana. Fedhu cooma nyaata. Fedhu baay'isaa jazaa jara baalee na dammaysaa jetti abbaan. Akkana haadha Kaalid dhufa affeer jira kun yeebaalee waa qoonjoo ta'e. Abbaa abboo baaburatu daakaa shiriqqixi. Akkana. Baaburatu daaka sherekketee boodarratti laallaa milikkitee jedheen gorba. Abbaa abboo baaleeti ya qaayidaan akka tokko. Akkana. Daalee kiyyaa arsiiti ya qaayidaan akka tokko. Nama ofee jimmaati ya qaayidaan akka tokko. Wallooti ya qaayidaan akka tokko dubartiin gara aadaa. Hundi bonkoo waliin tuttu qaayidaan jarri tokko. Oromoo tana mataa walii gadiinee faarsinaa bari walii gaqqabnee sii galee osoo jarri gandummaan garagara bargaafatu. Jimmaaf ilu qaayidaan akka tokko iluuf jimma qaayidaan akka tokko walloof shawa qaayidaan akka tokko dubartii garaadaa hundi bonkoo waliin tuttu qaayidaan akka tokko inni. Akka. Akkana bar abbaa diireentee magaalaa ililchite. Akkana. Diireentee magaalaa ililchitee jaalalli daraara biqilchitee warra ciqileentee ciqilchitee jedhanii bari. Akkana. Abbaa na laalaa na laaloo natti wayya. Na laalaa na laalu natti wayyaa yoo isin na laaltan. Anin fayyaa shufeerii raddaatii qabu wayyaa jedhanii bar. Yoo isin na laaltan anin fayya garaa daqii abba. Abbaa ol nu baasi fooqii mul'atutti. Akkana. Asliin kiyyaa ol na Membarii baasi ta'uu keessan fooqii. Faamilii mucallee fooloo godha 70,000 guutu. Ol nu baasi fooqii mul'atutti akka baala gaaraan gubatutti. Nama 300 qofa isin hafe, namni 300 itti dabalama. Ani gisee fooloo isa kattu sagaleen isin rabbayi. Akka ani isin rabbayne fooloo godhaa membarii ta'a isa fooloo godhaa hundi keessa. Oof. Mul'atutti ol nu yaasi fooqi mul'atutti akka baala gaaraan gubatutti. Jedhini bar. Abbaa makiinaan gara aadaa karaa jira. Makiinaan gara aadaa karaa jira. Shufeeriin illaaloo gara biraa suuqu malee of duratti qabe. Abbaa baaburatu daakaa dagaddage. Baaburatu daaka shagashagee aslii waa darbuu yoo dide malee Mubaarak dubbii waa shagashagee jedhi abbaa kiyyaa. Aslii kiyyaa magaala gara aadaa socho'e ka. Kana kan jala jiru kana laa jedhi kana faarsi leenca si haa darbu dasi. Maraataa kalebilii 40. Dasii kiyya jedhin abbaa kiyya na laala na laala jedha dasii ogeessi ogeeyyii marataroo. Dasii kana sirba deebisee sirbaan sirbuufi badaabboo dasiin kabbaaddi. Sirba deebisuufi isa. Dasi ati sirbaan eegali yoo sirbaan dide baaroon harkaa fuuta. Abtaanii guddaa Oromoon qabdu bara. Akkana abboo nama naa. Obboleessi isaa reefu kana dhufee leenca sadii naa kenne. Alala dhoofte jabbiin dasii jalala. Alala dhoofte jabbi. Dasii si faarsa akkuma diina rabbii bareeda kiyya. Dasii si faarsa akkuma diina rabbii. Asumaanuu challenge an qabu kanaaf share akkanaa godhan itti naa hima Asladdiin yoo viidiyoo illee naa hojjetuu dhabde nama 4,300 kanan naa hima. Maamila namni 4,300 akkaawuntii. 100,000 guuti 200,000 birii Itoophiyaa sii galchinaniini boru viidiyoo isinii hojjedha hundi keessan fooloo tolchaa fi 100,000 yoo galtaniif 300,000 biyyatti erganii fi re'iin minaamina bitatee ribbii kennatachuu gaaf galuuti. Isallee 70,000 gara 200 isin hafe. Nama 200 qofa isin hafe. Wa oduu baan dhuftee baraaree lama dasii jaalala. Oromoo qabdi. Awwa oduu baan dhuftee baraaree lama. Dasii kiyyaa yaa ilmaa daffahaari nama bareedatiya. Dasii si deette ummaan daffahaari nama. Akkana garba. Dhiira bar Dasii dhiira. dasii jettee aayitee Dhiira mucaan dhiira laa ilaaha illallah dhiira bar. Beekee beekee dhiisi dasii dasii jetti aayitee lallabdee hin beelahe jetti joontiraa qaqqabdeettan. Dasii dasii jetti aayitee lallabdee dasii jaalala. Dasii dasii aayitee lallabdee hin beelahee jetti joontiraa qaqqabdee dasii jaalala. Hin beelahee jetti joontiraa qaqqabdee. Tole tole jedhe warri roobee lolee dasii jaalala. Tole tole jedhe warri roobee lolee. Kagofareen akka dhaaba kooraa tole dasii jaalala. Kagofareen akka dhaaba kooraa tole. Akkana gara gamana oole gama barooda kormi oroo jaalala. Gamana oole gama barooda kormi. Rabbi sodaadha na dabarsaa dorgommii yeroo jaalala. Rabbi sodaadha na dabarsaa dorgommii. Waan amma keessa rusanii bar dorgommiin challenge san sii galee. Seessa gideellee itti bu'an. Abshir gideen booyinii gideen booyinii bareeda kiyya jetti osoo baatee wayii jiraatte. Abshir gideen booyinii gideen booyinii. Wiita takkoot. Hattu meeqa xaroon olini. Makiinaa kenna kun argitee nagarree. Wayda Allah kana kana meeshaan kunoo ree miira keessa nu galchee meeshaa nu harkaa milisuuf qabxoo jira kunam. Gariiba jiraan ammoo lafa ol kaanaan zaahirri madhee fayyaan gaarningii bichaaf eeggataar. Ee dasiisii haa ta'a amma dasii follow godheera qara waliin beennu follow bicha akkan duruu godheeraan dur godheeraan follow naa deebisuu bicha naa hayyamu. Namichi habtaami bar. Habtaamiin gisee dhufan osii galcha hatiin faarsita. Hin shaqqalatta akka 100,000 sana hin shaqqalatu mala oofi. 200,000 iddoo godhee ol san. Allah. Kumbul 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 yaa dhagahaa borranii dasii jaalala. Kumbul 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 yaa dhagahaa borranii. Waaree badii kottu sababa loowwanii dasii jaalala. Waaree badii kottu sababa loowwanii. Kiilaaloo gubattee.